Hin laaltanii tap tap godhaa dhadhaa. Guys tap tap godhaa dhugaa rabbi tap tap godhaa. Dhadhaa koo agarsiisuu hin qabdu ishee. Hamzaa malee namni biraa hin ilaalu. Dafaa tap tap godhaa. Jabaadhaa tap tap godhaa isiniin jedha. Amma tanumaayyuu wayya takka fa jechuudha akkuma ijoolleen jette ta funyaan citaa takka gurraattii ta wannoo takka jala deemaa bar rabbi jedhi wallaa gurbicha ka waa itti godhatte kaan hin beeku beerri. Hojii Ashuyyee welcome qaalii namaa. Hamzaa taate gootittii obboleettii kee dhagahini. Obboleessi koo yoo na dhagahe waa tokko nan godhu obboleessi obboleessa maal na godha nama jaalladhetti heerumuu danda'a miti reefaru. Obboleessi kan kee kaminni? Takka takka maal waliin narraa fudhatte jedhan maalumaaf isa kanaaf na yaachiste jedhan maal waliin narraa fudhatte. Guys, push naa godhaa push naa godhaa meemee bakka masaanuun kiyya har'a namu wannaan jechuudha mataadhuma kiyya irra deemte dhugaa rabbichaan sineen jedha. Guys abaaboo afur Abaaboo afur naa guuta abaaboo afur. abaaboo afur fidaa Abaaboo meemee afur naa dafaa guuta. deebisi dafi Abaaboo obboleessa afur naa kee. guuta kaa. Obboleessi koo obboleessa kooti kaa. Dafaa abaaboo afur naan Abaaboo kennitan naa namni guutaa sin qabdan jalaa akka dhuftan dhumatte abaaboo. abaaboo naa guutaa. Abaaboo naa guutaa. Guys abaaboo naaf kennaa please. Nama 65 taatanii abaaboo hin qabdanu nam tokko. Ishi tap tap naa godhaa dafaati tap tap naa godhaa mee akki rabbiin beekamu dhugaa tap tap naa godhaa. Haya tap tap godhaa sheexana. Tap tap godhaa tap tapiidhuma godhaa mee mee. Wallahi ijoolleen tiyya hudhi ajjeesi yoma dhugaan jana ajjante naan jette. Dhugaa mana isiititti galee naannoo tokkorra kireeffatanii mana duraan hin jiruun bahee Hamzaan mana duraan jiru bahee naannoo takkarra kireeffatanii na jalaaf gubbaa galanii isin ajaa'ibu. Ammoo obbolummaa malee jidduu kenna homa takka hin jiranii naan jedha. Ka obbolummaa malee jidduu isaanii homa takka hin jirre. Obbolummaan maa inni eenyu akkas siin jedhe Hamzaa fi lafiititti ni maan obboleettii miti obboleettii ee maal jechuudha obbolummaani nama waggaa meeqaa dhossee obboleettiidha jedhanii har'a waggaa sadaffaadha maal jechuudha obboleettii jechuun Serious haadha faatee waggaa sadaffaadha ani waa tokko naasa wadee beekaan zimmi jedhe garuu sinan jaalladhaa nan kabaja yooma saanuu kiyya taate natti tolta baay'ee. Waggaa sadi guutuu akkanumaan tap tap si godhaa turee miree. Maaliif akkasiin tap tap na godha ani nikaa irraa qaba warra isaa gad hin ba'u malee warra isaa haadha manaa isaati ani maal jechuudha. Mee wallahi nikaa walirraa qabna jedhe. Ani akkanatti hin kakadhu yoo barbaadde akka feetetti quraana fiddee quraana qabee warra isaa nikaati jedhee sii kakachuun barbaada garuu asirratti akkasitti warra isaati jedhee hin kakadhu. Warra isaa akkan ta'e namni kaayiroo keessaa eenyunuu hin beeka. Ahaliyaa ta'eddu hudduu harree seeni addaan qabiiti. Bayyala kana shaarmuxittiin si irraa da eegee dhiigaa. Wuci! Kalbi waan eegeen irra qorrite. Arraba siifatti salaa balaa wallaahi laata. Hin kolfinaa dhugaa saada jedhi. Amma asirra amma wallaahi hin jedhu kaa booda Doktor keessaa Aslii arguu dhabeeni arguu dhabeeni akkatti arguun dhabe akkamiin argan namicha gandaa dadhabee. Qoy ishii taphni kun gadaa dhumatu osoo isiin addan baane haa jalaan seenu. Yoo ani itti argadhu ammoo narraan qabu warra inni ani itti arganne narraan qabu. Guys, tu tap tap gootanii silaa jechuudha. Tap nama kana hundaan tap tapii gochuudhuma dhiistanii na arrabsitu sin beektanii. Haadha dhiira kaayiroo obboleessa koo osoo jettee. Erga biyya dhaani amma. Dhugaa keetii Hamzaan keetii. Ee Kaaffee Hamzaan koo. jirtaa qoy. Mee ala keessa akkana qabdu dhugaa rabbiin sagalee Hamzaa dhagayaa ra'ee badana ima du'e yaani. Wayyaana koo. Wala Hamzaadhaa wajjin hin bakkee deemee jira dhugaa haadha faatee. Sitti hin himnee maa itti meera naan jedhee bar. Itti mee kottu hin deemnaa jedhee jennaan hin deemuu naan jettee diddee jedhe. Innaantee Hamzaan Saadamiin bira hin jiru kun homaa kijibdani. Hamzaan jedha asliin Saadamiin bira hin jiru. Asliin bakkee jira bar erga silaa yoo amma bahe hin beeku malee. Itti himi ka mucaa. Itti hime ka maalitti maree maalitti himu kakachuu moo kakachuu noo kakachuu asirratti maaf kakadhaaf isii bira taa'ee waan isiin barbaaddeen qabee kan quraana qabee kakadhaaf. Itti ergi kaa itti sunillee rabbi dheessaa itti ergaan aslii eessaan qoy amma asii Saadam asliin argu Saadamitti ergaa qoy Saadam naa jala haa qabu. Asliin argu. Fardolleen soqanii isin arganii haa jiru. Wayyee Sugar mom, gurraacha garaa garbaa. كيف how are انت you? بنتي؟ Saadam nu waraabaa Saadam nu waraabaa Saadam hin bira waan jedhin. انا لله. Kootu osoo inni makiinaa oofaaru kana waa taaf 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 godhaa wal qaxxaanaa kootu osoo inni makiinaa keessa jiru. Saadam, Saadam bar silkiin kiyya haadha faatee yoo arge uumaan fiigee dabbaa hiisee irra taa'ee waraaba jedhe darbii baay'ee. Si haati faatee barani na ajaa'ibdi gisee takka takka coraan bineensaa qabdi beektaa waan takka hin dhageettullee coraan bineensaa wayi waa dhagaa dandaan qabdu bakka ani waan fedhe gadhiise illee natti hin aartu. Fagoo jira jetteetuma callisti malee qallaaliin gubatu. Na diillessee No, na hifattee na dhiifte. uummata koomentii uummata tiktookiitiin na diillessee faqa nama inshaallah. Diillee Irratti qorreera. Wallaahi hajaa takka hin qabdu hifattee dhiifte bakka hifattee anama bakka das na jedhaa yusii waraabuun gisee tokko tokko waan feete waati gooteen sitti naa bakka waan naan jettu hin hifatte. Rabbiin akkanatti gogaa Haadha akkasii nu faatee haa kennu naallee. silkiin kiyya kun bareeda laalimee shamarran irraa qabamti. Shaamizii haarawaa bitadhe. Mee mee qaqqab qaqqab mee. Wallah qaqqab. Mana. Daratiin qabdu malee daratii nama dhiira daratii qabdu jaalladha. Daratiin qabdu rakkoon keessa. Nama Maal jechuun godhaa? shamarran miira keessa hin qabdu amma akkas. Asli miila sadaffaa yoo qabaate maal godhaaf hin gaafi daratiin maal godha? Eh? No takka wayii bar takka wayii dabaadha jettee barsuunummaanu mataa kana dabaa. Maanatti kennitee argite? Wallahi billah akkasitti kana. Meeshaa isii harkaa dabsise haa. Saadaan bakka miliqi deebi waraabadhu haadha faatee jala taa'i. Karaa deemaa Gadi keessa waan nyaatte. Isin fataa jedha naasii waa babbanadhee laal ijoollee tiyya girrigirri shaashaa godhaa deemaa. Isin isinitti haa tolu wallahi. Haadha faatee sirritti qaxxayin hin dhiisini asli. Asli hadha qullaadhaan. Okay, nagaa naa tura. Aya ishii na jala kootu qurxummii naa kenni. Karaa deemaa haadha Yaa faatee Burhaan Habibi. Welcome boss. Qurxummii ol qabanii afarsanii cha'u achi achi keessaa na darbitan moo ofii baya. Ufii baay'ee maa isoo si darbine ol hin arginu. Darbame ufumaaf darbi. Aadamuu jaannata keessaa hima miliqeetti yoo haadha faatee biraa miliqxe maal rakkoo qabaan. Haadha faatee. Haadha faatee. Eessa dha faatee. Haadha faatee. Suuta suuta hojjettiitiin. Hirribe. Haadha hirribaa. Tun haadha faatee maali haadha hirribaati? Sana gizee miti irratti shaqqalatanii irratti. Irratti. Giifti. Sagaleen kee jiru hin ta'u? Maali lolaa jirti akkatti Hamzaa citee bira dhaqe. Akkatti ofirratti jifattu. Erfoon itti godhi sagaleen kee hin jiru. Sagaleen kee hin jiru. Amma hoo jira sagaleen. Amma hin jira dura maal taate hin duute. Hamzaan na dhufe dhimma. Maal godha sila kun malaaxan. Arii mana sanii baase. Maal ari aabboo isaan bareeda. Maa intaloo takka rabbi itti godhe kun Hamzaan haadha faaxee dhiisee koofii afurratti naannessaa. Jira maqaa nu balleesseedhaa jirti obboleettiin isa. Shamarran Obboleettii Hamzaa takkittiin dura. ishin ishin. Shamarran takkittiin ishittiin jettu ana malee anama baradhee jira rakkoon qabu. Harkaan ofirra Akkami qabee jaalala gadhiisee akkamii beeka? rakkoo. Harkaan ofirra qabee gadhiisee rakkoo qabu. Haadha faaxee? Namitti waa itti seena. Eegoo eegoo. Akka ati kalee gargara taa'u taate haadhi faaxee Aziiza. Efa dheette Aziiza nuyi dagal sirratti dagattee bakka jirtu. Efa dhee gurbaa badee. Efa dhee gurbaa badee suuta. Eeyyate gurbaa bade suuta. Aziiza amar. Tagara tagara laafoon gaa wayi gisee dur dur nuti xiqqoo yeroo mana jala deemaa dhageeffannee jennu ee bade abbaa abbaa saafaya suuta rabbi sin malleessin naa jetti jedhe. Nama Hamzaa maqaa Hamzaa nullee tuqaa jirta jedha Hamzaa USA. Walla Hamzaan leenca abboon irraa naa yoo namni waan badduu isaan jedhu garaan nan danda'u maal akka ta'e hin beeku. Adabbii tokkoffaa. Kiisingii godhuuf kaameraa qabdee astaghfirullah. Adabbii tokkoffaa. Ah. Hamzaa as baaftee akka pirezidaantii Maammeen jaartii isaa lulluuqqatu sanitti lulluuqqatta. Naan jedha walla. Adabbii lammaffaa. Muuziqaa itti banattanii roomaantikii dalagan akka namarra wal fuudhaa jiru taphtaaf godhaa gaa'e roomaantik. Latirratti yaalee zafan sirba lallaafaa itti bantanii roomaantikii nu garsiiftan. Haara ijoollee san jennaan jal'isinaa isin taaptaaf naa godha maal taatanii afaatochiyyee. Gizee waan akkanaa haadha teessan irratti dalaganiitiin jedhan dhugama mee galgala qarbiitiin gizee asirra baay'ee jaarsa kiyya arraabu dhugama isin dhugama qoy. Barri Ee taphuu akkasitti jira. taaptaaf godhaa kunoo wallahi taaptaaf inaan ijoollee isaa bira caaltan osoo taaptaaf gootan ijoolleen isaa fa. Eh? This this oh bathroom bathroom. Guys taappii godha kan inni Go adabbii check go check go check. Wal dhungachuu taappii godha hundi keessa. Guys zanaa itti jenna taappii godha. Haara ijoollee mana kootii taaptaaf godhaa natti hin cal'isinaati. Ee wallahi hanganaa Hin qabdu. daa'ima wallahi amma. Koomentii hin argitu. Hanaan hin tunillee na as dabde. Deemi achitti jaarsa kan kee jala gali koomentii barreessi. Gudiidha bara. Hin dagatte moo dhiirsa kee? Deemi achi dhaqi koomentii barreessi. Akkanatti taaptaaf godhaa iskiriinii bilbilaa ila akkanatti namni 500 jirtan kun diina keenya kuffisuu qabna malee nu kuffisuu hin qabu. Akkanatti taaptaaf godhaa. Wallaahi. Nu kuffisuu qabdaa. Akkanatti taaptaaf godhaa ijoolleen kan koo. Isfichaalenjiin hin jiru. Balleessi. Sheerii fi tap tap naa godha. Haga daqiiqaa 10, 20 galu qoy ilaala. Sheerii fi tap tap godha ammoo. Dhufeera, dhufeera. Guys, challenge kanatti wal gargaara, guys. Fataa jenna. Yaa Rabbi, ati nama keenaa baasi. Bombolino naa kenna. Bombolino, guys, bombolino. Bomboliinaa takka. Bombolino. Ministeerummaan biyya kun Bombolino. Diinaaruma shaniitti guuti namoo yachiisime. Abaaboo miti. Bombolino. Wanno bomboliinaa takka waan takka 30 gaafate, abaaboo miti, namni tokko guutuu hin danda'u. Umar Kagololcha. Kurfoko. Thank you. Maftuha. My queen. Thank you. Jabili irratti 500 yoo nu kennitan 1000 ta'eera. Eh? Ijoolleen coinii 30 iyyuu dhabde ijoolleen. Namni tokkichi guutuu hin danda'a bar Miskiin. 30. Warri si jala jiru miskiina bara homaan qabani. 30 miti, ililli hora qabu hiyyeessa hunda wal qabatee jira kakkeeti. Si torbe hiyyeessa. Ana jala haftaamii haftaamii jira. Diyaaspooraa warra Ameerikaa qofti. Hundi isaa. Abbaa darmii taasisuu. Ijoolleen biyya Arabaa hunduu haftaamii warra hordofan ka biyya keessa ijoollee. Hatta akka Sumaalee Double iidha jirtu amma jecha kennuu asirratti danda'an. giiftiin kamuu double iidha. Sakandii Guys, 4000 nu dabarsaa. 30 nu hafee Kuma jira. biroo nu Sakandii dabarsaa. 30. Eni giifti Guys, double iidha double. giiftiin kamuu. Ara double loo በእናታችሁ double lamaani, guys. Maftuha koo, Maftuha Haji Ilaal, my queen, 1000 guuta, 1000 guuta Maftuha Double iidha koo naa guys. godhani. Double iidha. Maftuha tiya. Warri achii homa takka hin qabanii, double iidha bara keeppii malee waa takka hin qabu warri achii, keeppii minaamina malee odoo asii namni na bira jedhaate. Ayyee. Makiinaa diimtuu, makiinaa diimtuu kenniti Maftuhaan, haadha makiinaa diimtuu afaan hin banin. Dullatii tana dhaldhabnu asli nama jabaa fidii naan jedhaa jirti. Tamisiin. Maftuhaa kun bareedu mucayyoo wajjin kun mucaan isii seenaa xiyya fakkaattu tana profile tokko fariisa. Kee lafa. Rabbi jedhiitu daa'imman haa guddifatanii dhiisi, rabbi jedhiiti. Eessaa fuutee makiinaa kennite? Waan daa'imatti uffisanii aanan hin bitattu hin qabdu. Anaa hiyyeetti sanaan geettu. Birriin isii siif daa'imman isiitiif maatii isii irra taree siif ilmaan kee guddisa. Haftaamii addunyaa kanarraa tokko qofa. Adabbii tokko qofa. Diqli. Jechatama afaan si alba'e kana yoo isiin allaatti 11,000 sii kennite, ee afaan tun alba'e maftuu haati dhugama jedhee asliin jedheetiin irra aman. Isiin allaattii hin jaalattu, makiina waan bashannantuuf makiinaa malee hin kennitu. Ay, makiinaa kiyya naqa. Anama nama haftaamii haftaamii akkuma gaafa duraa jechuudha. Kiibiin jechuudha natti agarsiise san akkasitti argeeti nama kiibii inni argite miti, kiibii jechuudha. Salaamtaa jechuudha kubur xaqalaa ministeerii san kenneef jechuudha. Baqa argee tamaamanii jechuudha kiibiin eenyuun akka ta'e. Kanaafuu yoo tanan kiteettee keeppisitti gootu isirraa isirraa isii isii filmoo horsiirraa fesi guddisa laa wallaa. Wallahi daraja gahe mucayyoon White House hin keessa dalagdi. Joe Biden wajjin waranya. Adabbii tokkoffaa. Filtara ofitti kaayitaa. Ameerikaa yoo isin jiraatte daa'imatti wayisa oofisa. Filtara ofitti kaayitaa. Doktora Amma taate hin sanuu qixaatii albayni. 1000 yoo naqatte. Doktora taate sanuu qixaatii 1000 gisee nama qaxxaatu shayma አይደለም እንዴ? Sheemiin qabnu waan dandeenyuun si qaxxaara. Suuta suutaan si ajjeesuu barbaanna. Suuta suutaan. Ay, 1000 I'm so Hamzaa sorry, I ishee swear jettee to fidu. God. Filtara ofirra kaayitaa. Hamzaa fidi jedhiin jedhan jala sallee. Keeppii takka darbanii Hamzaa fidi jedhiin jedhan. Hamzaa waan qallaal irratti as baya. Hamzaa akka fedhan fiduu barbaadda makiinaa. Allaattii 11,000 indee. Anaaf qaaliidha Hamzaan isiniif rakkasa yoo ta'e. Godii bar. Meeqan Hamzaa fidi bitat? jedhiini. Wallah natti qaaliidha Hamzaan, akkamitti keeppii takka darbanii kaniitiin Hamzaa fidi jedhiini. Meeqan fidde Hamzaa? Habiibii keessanuu iyyuu hin jira miti, makiinaa diimtuu. Allaatti 11,000. Makiinaa diimtuudha. Nuuf fidu hin danda'u. Makiinaa diimtuun hin baata. Jedhe wallaahi. Yaa. Waan takka 40 naa kenname ijoollee mana kiyyaan akkana isin Waan qabadhee 40 naa dhaadadha. kenna. Isin garuyyuu bakka zeeroon zeeroo baadoon baadoodha dhugaa rabbi. 40 Sheer guys godhuun beektan, 40. taap taap gochuun beektan, miira keessa galuun 40 beektan. guys. Yaa asliitti. 40 eenyuun naa kenname? Eenyu sii kenna biraan qabdu duutu. Bombolota kanaa kennaaf. Waan bombolino. Haadha taate ta qabeenyi isii ana isiif daa'ima irra lufeetiin ana horatu. Hin militte. Utuu deemsa. Follow deebisii. Okay, deebisii follow. Atu follow na gootan jirtu follow deebisoo. Bombolino guys bombolino guutaa ka. Miskiina wallah. Miskiina daa'ima ofiiti aanaan waan bitattuun hin qabne isii bira taree qabeenyi isii maali jedhama. Ayii galgala ammoo mu'ee. Wallah isin taree bar. Ibsaa isin taree wallah. Isin taree tap tap godhaame. Hundaafuu tap tap godhaa. Fittala ofirra kaa'i taa'i kaa'i. Ani waan akkasii san irraa guddadheera dhiifama narraa ta'i maaloo 1000 qixaatii 1000. Meeqaan qaxxaamsate? Tap tapiin fiddee bar 1000 sanuu coinii miti. Coinii eessaa fuudhanii? Meeqaan qaxxaamuu feetate? Biddaaftii himan. Si azabna. Si azabna. Garaa na nyaata. Networkiin akkas godhee. Okay, networkii tanaan rakkoo hin qabu. Tap tap godhaa mee tap tap godhaa. Baaburuma takkitti asirratti osoo argadhe biyyee nyaachisa sila. Haadha seenaa badhataati seenaa duratti tana guyyaa kana wal argine. Guyyaa shanii luka dhiqadheen jiru naan jettee na bootte. Guyyaa shanii luka dhiqanne. Waan biraa naan godhin lukuma tana naa haa miiccu naan jette. Wallaahi. Wallaahi. Hayyuu takka na Raayii qaaree fidee. Qurxummii takka naa darbi namoo nyaachise. Qurxummii takka qofa. Qurxummii Wallaahi miskiintitti sanii luka miiccisiisa. Laalaa makiinaa diimtuun barbaadu hayyuu. Qurxummii qofa. Qurxummii takkitti. Makiinaa sii kennuu naan jennaan kunoo asit gadi qabaa jira. Giiftara kiyya. Muudii sitti qabata. Muudoo. Namni sii kennu nama gaafa taa'u kennu jedhe gaduma dhiinama. Eh? Yoo barbaachisaa ta'e haga leencaatittuu deemuu dandeenya. Dhugaa keeti dhugaa jettee dhugaa rabbi. Eenyu dhaqqabe? Namni sila. Talfaan warra keetii kun kaaddaati bar. Mee leenca miti makiinama diimtuu afaan isaatti baate sanuu haa kennu. Afaantu alba'e bar. Mee Wayyaa dhufaa ta'ee. Wallaahi. Ee baannee. Wiilii sitti baay'ifannee si biraa deemna nu bakka. Miskiintitti. Araba tokko kuma meeqa 17n 20n darbaa ture mana. Miskiin ati jedhee siriira mala. Wallahi yoom ati makiinaa diimtuu argatte ati dhugamaan jabaadha. Boru boru bakka hin jiraa miti xibsiin boru galgala narratti boru galgala xibsii si affeera. Bakka ati Wallahi barbaaddu. gaala hundaan gaala. Gaala hunda akkatti araba matarra oofee ulfinni keessan gaala jedhee adabaa ture. Itti maaraqaatini warri deemne jedhan ta'u qilee arbicha mataan dhaabe. Kaamilaa fixatanii lixan kaan machi'as. Hin fixanne tun bakka rabbi walitti hin buunu nu ofiitti ufuu du'aaf guyyaa keessa ta'ee rabbiin sodaatanii dhiira. Osoo sibira achi osoo waa darbamani. Siidhumatte alhamdulillah ilaa ammaa sibira homaan darbamne. Guys, double no. Wal gargaaraa. Shabaab double double. Oh, Kaayiroo kan dagaagaa. Oh. Ililli amunaa kenna. Na dabbaraara. Abaaboo naa guutame. Achi Amma barfaa kaana kam jechuun jedhee. 500 iyyuu nu Natti keetti dhaadataa dabili. jira namichi baraa dhufee dhufe Kaayiroo ganda qaaqa. Bilook jira. Bilook godhee ari'u Wallaahi mari. eeda silee kan inni gastii keessa ture ana hirribni naan badeemi yaa rabbii kiyya eegu fi gaabbiseeta wallaahi billahi. Umariin irra biyyee nyaachisee wanna inni isa adabin hin jiru. Wanna inni isa adabin gumaa gaafa kaanii rikkii isa galche. Leenca hunda naa kennuu deemu yadhe. Gaaf dabil. Haadha faaxeetti naa sheer godha jedha haati faaxee duute. Wallaahi hirriba akka kaayiroo dhufe kee rafe keessa hirriba akka eeda gaabbee gaabbee hin beeku maa rafe maa na raffise jedhe. Amma kaardi guuttadha jedhee natti dhaadataa jira gumaa jedhama. Si ajjeesa anuma. Gizee isiin rabta sitti ergadhee siin mirqaanofsee akka hidhaa sanatti ajjeesa. Inshallah kaardii miti yoo feete rasaasa guuttadhu kottu. Allaqim. Ah, umarii kiyya wallaahi. Maarqoosiif inni illee ana malee nama hin qabanii bar. Maarqoos illee galti irratti hidhee achi teessee raawwate. Mee wallaahi. Jarri lamaanuma haramaa ta'etti. Gaafa duutellee ishee aadaati qabatu hin jirtu ati duute isheertitti goonellee. Ani hin rafe deengadda qaaxaraa bule hin jettu ijoollee bira taa'aa bule deengadda akkasitti oolee kaleessa guyyaa bakka ittiin argite sanitti akkasitti taa'aa dhaqee achi galee liivii irra seenee sa'aatii akkanaa kana liivii seenee qaliiviin na dabbaree jennaan liivii irraa bahe akkasuma mataa gammaradhe. Maa garafte jedha. Durriyyoota si jalatti na tumtu akkasitti fidee hidhee garafa. Waliin taphattaniiti moo tapha gastiiti moo akkam? Maarqoosiin galtii kiyyaan ol galchee hidhee fira kee yaamadhu jedhee. Umariin immoo waliin taphadhee tirii qaxxa'e. Geemii hojii taphadhee. Isa dalagaa galee bashannana uffataa jedhee laayivii dhufe kara gattuqee kophaa jiraatti erge qo'i qo'i namichatti kana mataa kanaa ati waaxee hin jirtu yoo jiraattellee laayivii jirti. Maggaarrajaa hunda cirriisee marmara keessa uume buuse. Ati qoy anaafis illee ka maggaarrajaa nu jirsisiiftu maggaarrajaa kanarra jinni si dha'ee. Akka isin kassartan barbaada. Akka isin kassartanii hiriyoota keessanii Yaa gattaatan. maal jetteeni ani maal siin jedhee habiibti tiyyaan jette jette jibban jettu jettee keessan madhadha narra deemaa. Fatiyaa maal itti madheera fatiyaa inshaallah ani shariika fatiyaa tiyan gudiidha bar. Ansi jamme shariika fatiyaa miti ani fatiyaa waaqaaf lafa. Shariika fatiyaa miti wanni ebelu akkana naan jedhe ebelu akkas jettee fatiyaa waliin haasa'e tokko hin jiru. Humbushaa beektaa? Leenca si kenna naan jiraa jira. Allahu akbar. Leenca du'e abdattaatillee rakkoon kee kana. Ara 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 ara. Wiini kiyya irraa fudhatta isa humbushaan as jirte mate. Wallahi naa gala. Umbushaan garuu haa galatoomu inni ni dheengadda wallahi wanno namoo yachiise ulfaadhu wallah umbushaa kiyya. Kumaaf kuma wanna naan jedhe kooyinii 1500 bitaa jira taphadhu naan jedhe 1500. Wallahi rabbi sin dhiibu. Somaalilaandi jira bar. Wallah sumaale jiraachuu isaatu hin shakkaani. Umbushaa umarti si affeere kitfoo kitfoo nafeesisa naan jedhee umariin adabbiin affeersiseet. Miskiina kiyya kana wallahi. Wallahi eessa jira umari maan bira jira wallahi ani nama nuan umari maan bira jira. Kitfoon hafeeti naan jedhe wallaahi miskiina. Firaa bara dhaabinni ilmaan adeeraniiti. Kamanga kan keetiiti rabbee dhikotteen ol dachaate silaatu arjaa rabbii isa maaltu akkana godhe awuuzu. Inni seef nu godhaa jira kaa magaalaa ta'e fooqii ijaaruuf. Wallaa dhugama bara amma asliin jechuun ka nu ofiin uffanne kana ka ofii ittiin hin nyaanne kana bira dhattee aslii waan hangana akkana barbaada jettee irraan dhabdu. Homaa feete bara aslii waan kana jennaan irraan dhabdu argattee biraa deemta malee. Abadan aslii biraa dhabdee hin deemtu. Umbushalleen akkasuma yoo qaaman bira dhaqxe. Giiftii kennuu inni hin jaalatu hin kakate. Abbaa leencaa ture bar. Muka nyaadhu jedhiin siin jedhaan kun haadhu dhufe. Eenyu? Umbushaa. Kitfoon akka jechuudha naan jedhe garaana nyaatee dhaqee ana warii bu'aa. Waa ulfa garaa qabaa. Hin qajeelchise kaa. Sheeka maaliyyuu guyyaa tokko bara itti gubatee walladhe na bilbilee sila umbushaan sun dhiira moo dhaltuudha lafaa ta'e qoynaan jedhe. Umbushaa. Waan waan Wallaahi Somaalilaandiin malee wallaahi. Akkamitti dhaqee inni Ameerikaa? Siyaasuma himatee dhaqe moo diibii bahee? Umbushaa rabbi jedhee Ameerikaa akkamitti dhaqxe wallaahi. Keeniyaa makana teettee wayyaanee homaa kana himattee deemte moo diibii sii dhufe moo iskoolaarshiippii deemte? Na dhibaa. Wallaahi yoo iskoolarshiippii ta'e malee karaa UN ti. UN nama akkanaa kanan baasu abbu. Waan baasu UN akkamitti baasa? Himatu hin beekamaa anaayyuu kalee kitfoon akka jechise jedhee garaa na raase kijibaniituma deemanii wanni nama kijibu hin ooftii ba qabsaa'aa dhugaa seete. No wallaahi. Yoo Umbushaa beekoo wanta wayi yoo kaa kunoo faranjii dulloota biyya keenya dhattu argitee dulloota faranjii ta biyya keenya dhattu yoo saniin waliin dhufee jiraate Allahu alam. Jaraan waliin nama hedduutu iyyuu naannoo keenyaayyuu kunoo ka jarri bantee mana barumsaa banteerti beektaa naannoo keenyatti saniin waliin nama hedduutu achii bahe. Ilillee afur. Abaaboo naa guutaa gaayis. Ani akkamii cadhise manni kiyya qoy. Abaaboo takkatu hafe. Wallaahi. Urgoo koo welcome. Abaaboo lama lama namni gara garaa ababaa lama. Wallaahi. Namni naan kennin Nu abaaboo naa abaaboo guuta. sama gaafa nu guuta. Abaaboo takka. Uf gadi maal naa gootu sitti kennanii miti. Abdurrahmaanii kiyya abaaboo suuqii dhattee bittama maal inni. Amma aslii kana osoo tokkuma hin qaxxa'in biyyaa bayaa qoya biraa bayaa qoya. Ana inshallah anaa lubbuun jiruu miti anaa doon hin qaxxaatu. Firaan qabdu barate. Firoonni kee hundi isaa xabbasheera. Double guys. Firan qabdu Ani osoo namni qaxxaa'uu hadda barbaanne aslii biyya namoo hin yachiifte. Abbaa feete ta'i namni hadda aslii namoo yachiifte ana irraa boru yookaan makiinaa yookaan qurxummii qabdan irra. Jechumanni firan qabdu naan jedhe kanaaf. Anoo yoo ati nama ati leenca sii kenna bahe. Mee wallaa jedhe. Wallaahi. Haraba allaa nama yachiisaa qurxummii takka naa kenna nama yachiisa. Qurxummii miti namni ayiskiriimii sii kennu hin jiru. Baay'ee shamsaddiin kan jettu kun horroo jala kana bilooksii godha. Leenca kennuu jedhaa barreessaaf. Leenca maal kenna leenci udaan seetama kan gidee barbaade gabbaatee udaantee ol deebi. Abdii. Maal Abdii Gaallaw. Wal Wallagga. Oo. Abdii Wallagga. Asii kennu. Oh my God. Gamme. Firan qabdu deemnarra. Afuriin taphannu. Harkisi. Zabiibaa koo jirtaa?